Kennu. Qabeenya osoo hin taane fayyaan isiniif hawaan. Dhugaa. Qabeenya maal abbaa isaati. Fayyaatu caala waan hundumaa dura. Jireenya caalaa isiniin jedha. Haay hordoftoota keenyaa, jirra jirtu? Nagaa keessanii? Nutis jirra, nagaa keenyaa. Akkami isin jiru? Jireenyi hundu bareedaayi? Nutis jirra. Hordoftoota koo biyya keessaaf biyya alaa jirtan, nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessan miti? Hundu bareedaayi? Badee jidduu kana nan badee, xiqqoo utaalloon na qabe, kanaafan badeen isinin jedha. Akkam isin jirtu? Nagaadha miti? Nutis jirra, nagaa keenya, galanni gooftaatti haa tolu. Isinis baga jiraattanii, baga nagaa keessan taatanii. Har'a akkuma ta'etti isinitti mul'achuun qaba jedhee tanan dhufee jechuudha. Har'a dhugaa utaalloon baay'ee na qabe jidduu kana jechuudha. Ciisaan bahee jechuudha. Asumaan immoo warri na ilaaltan, Waaqayyo si haa maaru. Fayyii naan jedha, ammallee fayyeera, galanni gooftaatti haa tolu. Homaan jedhu, galata Waaqayyo, fayyeen jira. Kun akkuma na argitanii mataa koo qibaatii dibadhee miiccamne jechuudha. Mataan na dhukkubeenaan qibaatii dibadhee bishaani jira ittaala. Bishaan maatti goota. Maatti gootaan jedha. Inni akkana, akkam isin jirtu? Nagaa keessan miti? Har'a akkuma ta'etti tiradhee tananii as dhufeera jechuudha iddoo mana keenya. Maal hojjenna seetan? Dheengadda lammiin qobaasaa dhufee hojjetaa olee galee. Dhufee asii waan tokko tokko hojjetee, lafa kana daladdalee galee, cidiitti nannaqeetu. Amma immoo akkuma argitanii cidii kanaa fi biyyoo kana wanni goonanneetu dhufne jechuudha dhugaa. Inni akkasi kaa, utaalloon na qabee dhugaa. Wanti fayyaa caalu hin jiru. Yeroo fayyaa qabnu galata hin jennu, birriidhaa boonyaa, qabeenyaa boonyaa, waan biyya lafaatiif boonyaa. Garuu wanti nagaa caalee hin jiru dhugaa. Nagaan qabeenya dhugaa Waaqayyoo. Warri nagaa qabdanii qabeenya dhabee, birrii dhabee jettanii hin booyinaa. Wanti fayyaa caalu hin jiru. Yoo fayyaa qabaattan, dhugaa dubbachuudhaaf, iddoo garaa keessanii geessanii galtu. Fayyaan qabdan taanaan immoo ni ulfaata. Kanaafuu fayyaatu caalan isiniin jedha. Obbolootan koo biyya namaa keessa jirtanii, waan hundumaatti hin dhufama fayyaan jiraannaan isiniin jedha. Innaa kun har'a lafa daladdaluudhaaf dhufne jechuudha. Lammiin dheengadda qophaa hojjetaa oolee galee, ani immoo hin dhufne faana. Guyyaa 3 ciisaan oolee dhugaa. Innaa bakka akkana isiniin jennaa, daawwadhaan isiniin jedhaan, ishee isinin agarsiisa maal akka hojjetaa jirru. Kun haala kanaan akkasitti lafa daladdalaa jiran isiniin jedha. Maalan godhare? Dirqama. Kun argitani, akkanattiinan lafa daladdalaa jira. Na dhukkuba, garuu maalin godhare? Kunis hojiidha waan ta'eef, kan kooti waan ta'eef, dirqama hojjechuun. Kun akkasittiin amma na daladdalaa jirra. Isiniin jenna. Cidiidha kuni cidii. Cidii argitanii waliin qixxaate. Lafti isaa baay'ee ariifii ta'e dhugaa wal qixxee. Maaliif seetan lafti yoo wal qixxee ta'e minxaafii sin jalaan kukkutu ariifii ta'a jechuudha. Inni kunoo Eelsaan keessan akkasittiin hojii hojjetti. Hojiin tuffattu maalidha? Na dhukkuba jettee hin ciiftu. Innaa isinin jedhaa. Nana xala caammas fidadheen dhufe hojii naaf caamman irratti baduu malee dide. Ooy. Inni akkasittiin kunoo hojii hojjetaa jira. Lammiinis daldalaa jira. Ani lammiitu daldalaa jira. Lammiin garas jira. Qobaadhuma qophiicha waraabaa jira. Innaa bakka qalamii dibuu bichaa dafee lafti daladdalamu malee manni hin dibamu. Bakka jidduu kanaas galla yoo rabbi jedhe. As keessa taa'ee tanan viidiyoo isin hojjedha. Fataa jedhee tanan. Way. Maal ilaalta lammii? Lammiin zimmi jedhetu na laala joo. Zan viidiyoo waraabessi ajaa'ibe moo? Isa na dhukkubsi ajaa'ibe lammishoo koo. Ijoo qoonqoo koo keessaa hadhooftutu ba'a. Maalidha garuu? Dhugaa hadhooftuun maaliif ba'a? Hadhooftuun as keessa na hadhaa waan ta'eef. Dhugaa baay'ee na dhukkube samoona kana. Tsalootii naa godhaa ishii. Amma fayyee garuu har'a fayyeen jira galata waaqayyoof haa ta'u. Wanti fayyaa caalu hin jiru. Fayyaan qabeenyaa. Fayyaan waan hundumaati jechuudha. Guyyaa tokko yoo nama dhukkube namatti dhaga'ama. Innaa Waaqayyo fayyaa isiniif haa kennu. Qabeenya osoo hin taane fayyaan isiniif haa waan. Dhugaa. Qabeenya maal abbaa isaati. Fayyaatu caala waan hundumaa dura. Jireenya caalaa isiniin jedha. Ani guyyaa 3 na dhukkubee maal akkan ta'e natu beeka. Isiniin jennaa bakka hin ga'a. Osoo na dhukkubuu viidiyoo kana isinii waraabee like share gochuu hin dagatiinaa. Warroonni maatiin ta'anii immoo subscribe godhaa chaayinaala keenyatti dabalamaan isiniin jedha gidduu kana badeen jira jechuudha. Sababaan badeef immoo isinitti himeen jira. Like share godhaa warri kana hojii koo jaallattanii na jajjabeessaa. Isinan jaalladhaa isinan kabajaa. Bye bye. Ciao. Eshi.